الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan kiyyaa, obboleettii kiyyaa, biyya jirtu bakka jirtu keessatti quuqaa rakkina Rabbi sirraa haa buqqisu. Obboleeyyan kiyyaa, obboleettoowwan tiyya, warreen roorrifamtee jirtu, warreen rakkattanii jirtan, warreen qabamtanii jirtan, warreen miidhamtanii jirtan, Rabbiin omuun dadhabuu miidhaa keessa Rabbi haa dubbatu. Warreen aryatamtan, warreen mirgi keessa miidhame, warreen horii keessan dhabdan, warreen aafiyaa keessan dhabdan, warreen ni hojjetanna ni dalaganna jettanii biyyarraa baatan, aboo ni fooyyeffanna, godoo tokko ijaarranna, abbaa keenyatti waa ijaarra, haadha kootti waa ijaara, abbaa kootti waa ijaara jette, uleen zaalimaa si nyaatte, Rabbi waan kee dubbatu. Humnan qabduu, nama sii dubbatu hin qabdu, gamattillee gamanattillee nama waan kee yaadu hin qabu, nama waan kee dubbatu hin qabdu, Rabbi siifa dubbatu. Addunyaan guutuun sirraa callifte, utuu ati aryatamtu, utuu ati reebamtu, utuu ati sookamtu, deesse utuu oolteen bulin dhiiga facaasaa karaa mana hidhaa deemte. Aboo rakkina meeqatu sin marsee jira, quuqaa meeqati sin marsee jira. Aboo guyyaan guyyaa jumaatii asrii booda Rabbi si kadhe, gabrummaa ijoollee teenna saba keenya irra jirtu tana yaa Rabbi irraa naa kaasi. Ijoollee biyya kiyyaa, ijoollee saba kiyyaa, ijoollee lammii kiyyaa, ijoollee biyyummaa walitti nu qabde, ka islaamummaa waliin nu qabde. Yaa shamarran biyya Arabaa, yaa nama galgalli kee gabrummaa, ganamni kee gabrummaa, Rabbiin dandahaa dhagaheera, gabrummaa tana Rabbi sirraa fuudhu. Gabrummaa tana Rabbi sirraa fuudhu. Abboo bismillaahi ofiraa gombichaa jiraataan jirtu, biyya kee guddisaa jirta. Abbaa keetti mana geeddaraa jirta. Citaa roobaa keessaa baaftee qorqorrootti qayyarte. Muka jalaa fuutee saffii katamaatti guddifte, haadhaaf abbaa keetiif dhaabbataa jirta. Utuu ofii waa takka hin gadhatin haadhaaf abbaa keetii godhaa jirta. Utuu waa tokkon hojjetatin masgida Rabbii ijaaraa jirta. Utuu waa tokkon hojjetatin miidiyaa muslimaa gargaaraa jirta. Ijoollee tiyya, yaa shamarran, yaa dargaggeessa biyya Arabaa keessa jirtu, xiqqa guddaan, namni Rabbi sii fedhe wama gaarii irra jirta, gaarii yaadaa jirta. Ati gaarii yaadda, waan gaarii Rabbi siifa yaadu, bakka gaarii Rabbi siifa yaadu, jireenya gaarii Rabbi siifa yaadu. Utuu mana ofiin ijaaratin mana Rabbii ijaaruu jirta. Utuu mana godhatin miidiyaatti bakka godhuu jirta. Utuu waa tokko borsaan ka'atin saaxinii Rabbii keessa buufattee akhiraa bitataa jirta. Duniyaatti illee gammadu, akhiraatti illee gammadu, Rabbi jabaa si haa jedhu. Dhukkuban taane Rabbi sin mokkorin, qabaan taane Rabbi sin qabin, carraan taane Rabbi sin mokkorin, naman taane wajjin Rabbi sin hidhin, gurbaan taane wajjin, intalan taane wajjin bootaa jaatti Rabbi sin hidhin. Hixaa kee hixaa fokkattuu, hixaa miskiinummaa, hixaa asitti siyyummaa, biyyatti siyyummaa gaheera, daqiiqaan hiyyummaa keetii sirraa dhumu. Abboo yaa ijoollee dhiira dubraa biyya Arabaa keessa jirtu, diinii qaddamtu biyyatti. Biyyi siin bareedde, miidiyaan siin bareedde, masginni siin bareeda, misoomni siin bareeda, nama beekutu kana beeka. Yeroo ati biyyaa yaatu wama biraatiif yaatiitti si beeka. Kan Rabbiin sodaattu halkanii guyyaa meeqa kam? Kan Rabbiin nageenya barbaaddu meeqaatam? Ka guddina barbaaddu meeqaatam? Ka halaala barbaaddu meeqaatam? Yaa nama ijoollee bakka hin taanetti yaaddanu, Rabbi sina eeguu irraa dhaabbadha. Ijoolleen gaaruma yaaddi, guddina yaaddi, halaala yaaddi. Warra karaan taaneen ajaa yaaddullee Rabbi si haa tiksu, Rabbi sitti haa jeessu waan ajaa. Bobbaa kee gaarii Rabbi si haa godhu. Deemsa kee gaarii Rabbi si haa godhu. Niyyaa kee gaarii Rabbi si haa godhu. Warreen masgida gargaartu, warreen miidiyaa gargaartu, borsaa keetii waa kennitu. Kenna kennamee hin dhumne, kenna jannata sii bittu, kenna carraa kee bareechitu, kenna hixaa kee bareechitu, kenna ulaa ni'maa ulaa aara galfii sii bantu Rabbi siifa godhu. Aamiin yaa Rabbi aamiin. Aamiin yaa Rabbi aamiin. Warra abbaan kee haati kee sirraa duraa si duraa deeman umriin jaraa gabaabbatte jannata keessatti walitti Rabbi sina qabu. Warra jiran immoo umriin kee muramin kan jaraa muraminii nagaa walitti Rabbi sina naannessu. Ijoollee teenna ilma dugda kee keessaa ba'u, intala rahima kee keessaa baatu, ilmaan quraanaa, ilmaan hadiisaa, ilmaan ibaadaa, daa'ii islaamaa Rabbi nuufa godhu. Gadadoo jiruu olittii gadittii baatu, gamaa gamanatti bahanii dhamahuu, jiruu olitti hin qabne gaditti hin qabne, riskii olitti hin qabne gaditti hin qabne Rabbi nu mokkorini. Riskii balloo, iimaana guutuu, caafiyaa kaamila, sabran jamiil, rizqa waasi'i walitti Rabbi nu haa qabu guyyaan jumaadha. Yaa Rabbi, du'aa ittii kana tokko tokkoon.